Akkam jirtu dhaggeeffattoota koo nagaan jaalalli Waaqayyo Abbaa isiniif haa ta'u. Har'a mata duree haaraa jaalala Waaqayyoo kan jedhu waliin ilaaluu jalqabna. Waaqayyo Gooftaan nu gargaara. Sagaleen irra dhaabadhee jaalala Waaqayyoo kana isin barsiisu. Ergaa Yohaannis isa duraa boqonnaa 4:16 walii wajjin dubbifannee walii wajjin baranna. Akka kana jedha. Nuyis jaalala Waaqayyo nuuf qabu hubanneerra. Amanneerras Waaqayyo jaalala. Namni jaalalatti qabamee jiraatu Waaqayyo keessa jiraata. Waaqayyos isa keessa jiraata jedha. Wantoota gurguddaa dubbata. Nuyi jaalala Waaqayyo nuuf qabu hubanneerra. Jaalala Waaqayyo argineerra. Amanneerra. Jedheetu Waaqayyo jaalala jedha. እግዚአብሔር ፍቅር ነው. God is love. Waaqayyo jaalala. Namni jaalalatti qabamee jiraatu Waaqayyo keessa jiraata. Waaqayyos isa keessa jiraata jedha. Nama jaalalaa keessa Waaqayyo jiraata. Waaqayyo immoo namicha jaalala keessa jiraata. Namichis Waaqayyo keessa jiraata. Nama jaalalaa keessa jiraata jedheetu Waaqayyo jaalala hanuun jedha Yohaannis. Egaa utuu ergaa kana waliin hin jalqabin akka Waaqayyo nu gargaaruudhaaf Waaqayyo Gooftaa duraa bara keenyaaf yeroo keenya kaawwannaa Waaqayyo na kadhannu. Gooftaa guddaa qulqulluuf dhuga qabeessaa si galateeffannaa galanni siif haa ta'u. Yeroo bareedaaf jaallatamaa kana nuu kenniteetta. Akka sagalee kee barannuuf nu eeyyamteetta. Maqaan kee haa eebbifamu. Namni yaa Waaqayyo Gooftaa sagalee kana baratu maqaa Gooftaa Yesuusiin jaalala kee hubatee jaalalatti akka jiraatu isa gargaare. Waldaa Efesooniin jaalalarraa kuftaniittu jette mitiiree jaalala isa jalqaba. Ati jaalala nami jaalarraa kufe moo kan kee miti. Ani saamaa sanaa ta'a. Kanaaf namni si dhaggeeffatu kun maqaa Gooftaa Yesuusiin gara jaalalaatti akka deebi'u laphee isaatti akka deebitu siin kadhadha. Sammuu nama kanaa badi qalbii isaa baniif ergamaa du'aa ergamaa seexanarraa dhuguti. Ati sagalee kana nu eebbisi. Samii nurratti bani. Ergamoota seexanaa hidhi. Maqaa jaallatamaa ilma kee Yesuusiin. Ameen. Egaa ergaa Yohaannis isa duraa kanaa raakaaneetu waa'ee jaalalaa kana barachuu eegallaa. Jaalala Waaqayyo nuu qabu kan jaalala Waaqayyo እግዚአብሔር ፍቅር kan jedhu kana ilaaluu jalqabna jechuudha. Ergaa Yohaannis kana eenyu barreesse isa jedhuu fi barumsa waan ta'eef haayilaayitii mashee xiqqoo isinitti himuudhaaf Yohaannis abbaa mul'ataatu akka barreesse haalli itti wangeela Yohaannis barreesse ragaadha. Abalutu barreesse jedhee hin jiru, caafamee hin jiru, garuu tilmaamni isaa isa jalqaba ture jedhee jalqaba. Ifa jalqabaa sana jalqaba ergaa Yohaannis irrattis, wangeela Yohaannis irrattis. Mul'ata Yohaannis akkaataan barreeffama mul'ata Yohaannisii fi ergoolee isaa shanan kanaa wal waan fakkaataniif Yohaannis bartuudha jedhameetu hundumtuu kanatti amaneera waan ta'eef Yohaannistuu barreesse. Ergaa kana yoon barreesse kan jedhu tarii bara 80-90 gidduutti akka barreessedha Yohaannis. Ergaa kana immoo eenyu barreesse? Kiristaanota naannoo Eeshiyaa bittaa Roomaa jala jiraniif, tarii waldoota naannoo Efesoon jiraatan sanaaf, kan naannoo ergoota waldoota torbanii sana haala inni itti barreesse beekamaadha waan ta'eef Yohaannis isaanii barreesse kan jedhamudha. Ergaa kana Yohaannis maaliif barreesse? Sababni inni itti ergaa Yohaannis waa'ee jaalalaa kana barreessuuf waa'ee jaalalaa duwwaa miti. Ergaa Yohaannisin duraa kun waa'ee barsiisota sobaallarree of eeggadhaa kan jedhudha. Bal'inaan jechuudha. Kanaaf xiyyeeffannoon ergaa Yohaannis inni duraa kuni barumsa sobaa bara sana noostiziyaan noostikoonni barumsa sobaa isaan jalqaban sanaafidha. Raajota sobaa, amantoota sobaa, barsiisota sobaa kan jedhutu ka'e bara sana. Barsiisonni sobaa kunis immoo fooniin dhufuu Yesuus Kiristoosiin ganu, fooniin dhufuu Yesuus Kiristoosiin sirrii miti jedhu. Yesuus waaqa malee nama hin taane jedhu. Diitii isaa amanu malee namummaa isaa naman, inkarneeshinii isaa naman. Kanaaf Yesuus waaqa dhugaadha. Yesuus nama dhugaadha jedheetu ragaatti ba'a Yohaannis. Isa kanaafi jara kanaaf barreesse akka amantoonni dogoggorree barreesse. Nuyi qabanneerraa harka keenyaan argine, ija keenyaan argine, harka keenyaan qabanne jireenyitti nutti mul'ateera jedhaan ergaa Yohaannis duraa irratti. Boqonnaa tokko irratti jireenya argineerra. Nuti Yesuus hin argine, nu bira ture, wajjin turre. Gaafa inni du'u argeera jedha Yohaannis. Bartoota 12 keessa hamma dhumaatti fannoo jala kan dhaabate isa waan ta'eef. Akka Yesuus itti waraaname, akka Yesuus itti fannifame, akka itti qabatame, akka isaan itti gidirfame Yesuus Kiristoosiin amma dhumaatti kan argee citii baay'ee kan beeku Yohaannisidha bartoota keessa.
Phexros faa gaafa gananii baqatan, Maarqos faa gaafa naxalaa isaanii buusanii fiigan, warri kaan gaafa mana manatti baqatan, Yohaannis bartuu Yesuus jaallatu, bartuu jaalalaati. Amma dhumaatti fannoo jala ture. Amma Yesuus keessaa lubbuun ba'uutti argeera. Kanaaf an argeera qabatamaadha Yesuus fooniin nu gidduu ture jedha. Sababiin isaa immoo Yohaannis kun laphee Yesuusitti maxxanee taa'aa ture jedha. Yesuusitti hirkatee Yesuusitti maxxanee kan taa'uusadha. Yesuus baay'ee isa jaallata ture. Bartuu jaalalaa jedhama. Ofii isaatis gaafa barreessu bartuu isa Yesuus jaallatu ofiin jedha. Bartuu isa Yesuus jaallatu. Kanaaf bartuu jaalalaatti hin jenna Yohaannis kanaan. Maaliif Yesuusitti maxxane kan jedhu tarii namoonni tokko tokko umuriin isaa xiqqoodha yeroo sana. Bartoota keessaa baay'ee umurii xiqqoon Yohaannisidha. Umurii baay'ee guddaa kan jedhamu yeroo sana Phexrosidha. Phexros gooftaa keenya iyyuu umuriidhaan caala ture akka fooniitti jechuudha. Malee Yesuus Abiraam bira jira ture. Kanaaf Phexros umuriidhaan guddaa, Yohaannis baay'ee umuriidhaan xiqqoodha. Umuriidhaan xiqqoo waan ta'eef Yesuus baay'ee ofitti isa qaba. Callisaadha mallisaa. Hin dubbatu badaa. Gaafa dubbatu dubbii ciccimaa dubbata. Kanaaf iccitii baay'ee hankaasee nu barreesse Yohaannisidha bartoota keessaati. Iccitii baay'ee gadi fagoo ta'e. Yesuus irraa kan dhaga'u baay'ee isaa dookimantii godhee dhumarratti wangeela barreesse, dhumarratti ergaa barreessanii, iddoo warri kaan barreessanii fixanii. Ani isaan tuqe baay'ee isaa jechuudha. Wangeela Yohaannis keessa ilaaltanis ergaa isaa kana keessattis an nuti arginu Yohaannis haala dinqiidhaan kan inni barreessu. Kanaaf maaliif barreessi kan jedhu kun ergaa sobaa bara sanaa attaakii gochuudhaaf akka namoonni dogoggorreef jedheeti barreesse. Ergaa Yohaannis kun gara boqonnaa 1-2 waa'ee ifa keessa jiraachuu dubbata. Boqonnaa 3-5 immoo waa'ee jaalala dubbata. Sila fiqir ነው የሚናገር waa'ee jaalala. Bartuu jaalalaa kan jedhamu kun. Nuyi jaalala Waaqayyoo nuuf qabu hubanneerra, amanneerra. Waaqayyoo jaalala. Namni jaalalatti qabamee jiraatu ka'u Waaqayyoo keessa jiraata, Waaqayyo isa keessa jiraata jedheetu jalqaba. Akkaataa namoonni kaanitti gaa'ii jaalala jechuun maal jechuudha kan jedhuuf namoonni jaalala iddoo afuritti qoodu baay'ee isaa jechuudha. Garri caalu namoonni kan isaanitti qoodan hin fudhadhaa. Jaalalli garuu gosa baay'ee ta'uu danda'a. Garuu kanuma keessa cuunfamee ilaalla. Jaalala iddoo afuritti qoodu namoonni tokkoffaan jaalala Iroosidha. Irootik laaf yookaan roomaantik laaf. Jaalalli Iroos kun jaalala salafaal'aa gidduu jirudha. Jaalalleewwan lamaan gidduu hiriyoota durbaaf dhiiraa gidduu kan jiru abbaa manaaf haadha manaa jaalala gidduu jiru jaalalli kaadhimaaf isa misirroo gidduu jiru jaalala irootikiidha. Iroos yookaan immoo roomaantik laafiidha jenna jaalala Iroosii kana. Jaalalli lammaffaan jaalala fiiliyaati. Jaalalli fiiliyaa jedhamu immoo friendship love yookaan jaalala hiriyoota wal fakkii dhiiraaf dhiira dubaraaf dubara akkaataa hojiitiin. Akkaataa ollaatiin, akkaataa barumsaatiin, akkaataa daldalaatiin gita jiraniin kan namni walitti hidhatee michuu wal godhatee wal jaallatu, wajjin nyaatee wajjin dhugu, wajjin uffatu, wajjin gabaaba'u, wajjin galu, wajjin waldaa dhaqu, wajjin tajaajilu. Kun jaalala fiiliyaa jennee waamna. Jaalala hiriyoota. Jaalalli sadaffaan jaalala istoorjiidha. Jaalalli istoorji faamilii laaviidha. Jaalala maatii gidduu jiru abbaa fi haadha, ijoolleef maatii. Fira adaadaa ibsuma akaakayyuu akaakaa kan jedhu kun jaalalli isaan gidduu jiru kun jaalala istoorjiidha. Jaalala maatii gidduu. Jaalalli afuraffaan jaalala agaappeedha. Jaalalli agaappeen kun jaalala Waaqayyo namaaf qabudha. Namatu Waaqayyoof qabatu hin taane jaalala Waaqayyo namaaf qabu. Jaalala Waaqayyo akkasumatti nama jaallate jenna jaalala agaappee kana. Jaalalli agaappee kun jaalala warra sadanii irraa addadha. Jaalalli sadanii sun jaalala kennanii fudhachuuti. Masxatina maqabbal jaalala kennanii fudhachuu. Teekende giiviidhan. Na jaallatta siin jaalladha. Na liqeessita siin liqeessa. Abbaan iyyuu ilmasa. Ilmi iyyuu abbaasa. Faayidaa irratti wal ganu. Jaalala faayidaati jaalalli warri sadanii kun. Jaalalli hiriyaa, jaalalli maatii, jaalalli salafaal'aa gidduu jiru kun wal lolta, walirraa adda baata. Yoo waliin taane taa'e wal dhiiste deemta. Jaalalli kun jaalala kennanii fudhachuuti. Hamma na jaallate si jaalladha. Hamma te naa liqeessa siin liqeessa. Hamma naa kennite siin kenna. Kennanii fudhachuu jaalala naa hooqi siin hooqaa. Jaalalli agaappee garuu. Jaalalli afuraffaa jaalalli Waaqayyoo garuu. Jaalala kennanii fudhachuu miti. Jaalala kennuuti. Inni banatsa. Akkasumatti Waaqayyo biyya lafaa jaallate jedhamti. Yohaannis 3:16 Waaqayyo akkasumatti biyya lafaa jaallate tokkicha ilma isaa amma kennuufitti isatti kan amanu akka hin banneef jireenya bara baraa qabaatu malee. Jaalala akkasumatti Waaqayyo nama jaallatu. Akkasumatti waa tokko waan goonuuf hin qabnu Waaqayyoof. Inni guddaa of ga'aadha.
Waan liqeessinuuf hin qabnu Waaqayyoof inni arjaadha. Waan isa guddeen nu hin qabnu guddaa bara baraati. Eebbifnee umurii isaan dheeressinu Waaqayyoon. Qulqulluudhaatti jennee san qulqulleessinu Waaqayyoon. Qulqulluudhaan tasa xiggi diras amma dhumaatti Waaqayyo qulqulluudha. Amma dhumaatti Waaqayyo guddaadha. Isa gararraa humtuu hin jiru. Ifa humtuutti dhiyaachuu hin dandeenye keessa kan jiraatu. Galata yoo ta'e mukumaaf kitelii ergamootaa jilbeenfatanii maanguddoo 24 gonfoo lafa kaa'anii qulqulluudha kan ittiin jedhan. Waaqayyo guddaadha. Qulqulluudha. Waan nama lafarraa barbaadu hin qabu Waaqayyo. Akkasumatti garuu nama jaallata. Akkasumatti nu jaallate Waaqayyo. Kanaaf yaa Yohaannis Waaqayyo jaalalaadha. Yaa beefiqir nu gaaddisla. Jaalalli agaappii jaalala kennanii fudhachuu miti. Jaalala Waaqayyo abbaan nuu kennee dhufuma isaa. Tola. Undeservedidha. Bakka tola waa tokko dhama'in utuu waa tokko hin hojjetin Waaqayyo dadhabbii tokko malee kan nuu kenne kun jaalala agaappeedha. Jaalala agaappeedha. Egaa buluu tokko jaallatama. Jaalala Waaqayyoo kanaa maaliin barra? Akka Waaqayyo si jaallatu maaliin barta? Akka Waaqayyo na jaallatu maaliin beeka? Akka Waaqayyo dhuguma na jaallata jedhu maaliin argama? Waaqayyo gadi bu'ee sin jaalladha naan jedhu. Maaliin fiil godha? Jaalala Waaqayyo kana maaliin consider godha? Tarii namoonni baay'een kan of kunaansanii Waaqayyo nan jaallatu, Waaqayyo na gateera, Waaqayyo na dhiiseera. Waaqayyo dhimma kooyyuu hin qabu jedhu namoonni baay'een. No, Waaqayyo baay'ee si jaallata obboleessa koo obboleettii koo. Waaqayyo baay'ee iddoo guddaa si qaba. Waaqayyo nama jaallata. Nama uume fakkaattii isaatiin kan uume Waaqayyo hin jaallata. Eenyuun iyyuu hin balaaleffatu Waaqayyo. Namatu nama wal caalchisa malee Waaqayyo nama wal hin caalchisu jedha. Roomee 2:11. Waaqayyo nama wal hin caalchisu jedha. Waaqayyo nama wal hin caalchisu. Hin gowwoominaa. Waaqayyo tokko ofitti qabee tokko ofirraachiin qabu. Tokko ol kaasee tokko gadi hin buusu. Waaqayyo nama jaallata. Waaqayyo nama hundumaa mararfata. Hundumtuu uumaa harkas haati. Musliimii kiristaanni eenyu waaqeffata. Waaqayyo nama hundumaa ni jaallata. Akka namni badus hin barbaadu. Obboleessa koo akkata sana dhaggeeffattu Waaqayyo si jaallata. Of hin kunaansin. Of hin dhiphisin. Waaqayyo nan jaallatu itti of hin ari'atiin. Waaqayyo baay'ee si jaallata. Akkattiin si jaallatamu sitti agarsiisa. Tokkoffaa Waaqayyo akka si jaallatu kan ittiin bartu araara isaatiin barata. Argitee Waaqayyo utuu sin jaallatu ta'e utuu Waaqa si adabuuf ariifatu ta'e maayikiroo sekondiin jiraattu ati. Ati namni si'a meeqa yakkitu kun? Ati namni si'a meeqa raba keetiin darbitu kun? Ati namni si'a meeqa dhoksaatti cubbuu meeqa hojjettu kun? Utuu Waaqayyo araara siin godhu ta'e, utuu siin jaallatu ta'e yeroo sana kan godhee si ajjeesa. Cubbuun tokko keenya akkoo utuu safarame, utuu gadi ba'e, utuu ilaalame meesla adda baabaa irratti nu fannisiisa ture. Marfata irratti namni gadi yaa'ee akka bara dargii fannifamna ture. Waaqayyo jaalala araara isaatiin irra nu darbe garuu. Hannami irra siin darbiin Waaqayyo irra sii darbe. Hannamni sin dhiisiin Waaqayyo sii dhiise. Hannami sitti lakkaa Waaqayyo sitti lakkoofne. Han abbaan manaa si ari'u Waaqayyo garuu sin ari'a. Han haati jibbitee manaa si ariitu Waaqayyo sin ari'a. Cubbuu kee wajjin, dhoqqee wajjin si mararfatee ammas ofitti si qabee si uffata sin jaalladha siin jedha Waaqayyo. Argitee haati mucaashee jedhe mitiree. Isaayaas keessa haati mucaaseessa deesse isa miidhattee deesse irraanfachuu dandeessi. Ani garuu yaa Tsiyoon sin irraanfadhu jedha. Tasumaa sin irraanfadhu jedha Waaqayyo. Sin gatu sin jedhe Waaqayyo. Araarri isaa baay'eedha qaasiif. Haati koo mucaashee gatti. Beektanii maal? Haadha baay'ee miti kan mucaashee bakkeetti gatu. Yoo beelofte yoo rakkatte mana namaa jala keessee kan deemtu argitanii hin beektanii. Ijoollee daa'imman bakkeedha argaman hin argine asin. Haati mucaatti garaa jabaatti bara. Mana koo dhibee jedhee kan abbaan ari'u mucaasa. Han eeboodhaan abbaan mucaa ari'u argitanii hin beektanii. Kan haati asii gadi mucaa fannistee barbareetti aarsitu nageenye. Iddoo baay'ee jiraamsu kanneessa baay'ee. Waaqayyo waaqa akkasii miti. Waaqayyo si jaallata. Araarri isaa immoo baay'ee. Takkaa utuu na yakkite takkaa rasii darbuu danda'an si'a lama garuu ishee siin jedhu. Takkaa sii dhiiseera jedheetan itti deebi'an.
Takkaasii dhiise namni. Hamma fedhe garaa bal'attu akka lama sii dhiise namni. Kana caalaa hin deemu. Daangaa qaba obsi nama. Obsi waaqayyo sii qabu daangaan qabu. Obsi isaa bal'aadha. Araarri isaa bal'aadha. Jaalalli isaa baay'eedha waaqayyo. Waaqayyo nan jaalatu attamitti jetta. Araara isaa sirratti mul'isaa jira waaqayyo. Utuu sin jaalatu amma yoo na duutettaati. Utuu waaqayyo sin jaalatu ta'ee yoo na duutetta. Kanaaf akkasidha. Faaruu Ermiyaas boqonnaa 3 lakkoofsa 22 akka jedhu. Araarri waaqayyoo baay'ee waan ta'eef gaarummaa isaarraa kan ka'e badiisa keessaa baraaramne jedha. Araarri waaqayyoo baay'ee waan ta'eef gaarummaa isaarraa kan ka'e badiisa keessaa baraaramne. Badiisa keessaa kan nu baraare jabina keenya seete. Gaafa namni balaa konkolaataa si biraa dhumee taftee cimina keessatti. Gaafa balaa rasaasaa waaqayyoo si oolchee inni kaan si biraa kufee cimina keessatti. Gaafa seexanni sitti marsee si ajjeesuudhaaf lubbuu keetti guraare halkan dhukkubaa yaaddoo gidiraa dabarsite sanaa jabina keetiin dabarte. Siree dhukkubaarra ciiftee harka bal'iftee yadu'aa kana bodana fudhadhu gaafa jettee gaafa dhufee Yesuus si dirmate jabina keessatti araara isaatiin oolte ati. Badiisa baay'ee keessaa kan nu oolche araara waaqayyooti. Suusii baay'ee keessaa kan nu oolche araara waaqayyooti. Maraatummaa keessaa kan nu oolche araara waaqayyooti. Siqaayee baay'ee keessaa kan nu baraare araara waaqayyooti. Yaadadhu malee obboleessa ko. Ziyaabeeri waddahaal waaqayyoo baay'ee si jaallata. Si jaallataaf sitti araarama. Si jaallataaf si dhiisa. Si jaallataaf araara sitti agarsiisa. Garaa jaalalaa sitti agarsiisa. Garaa nami sitti hin laatin. Garaa abbaan sitti hin laatin. Garaa haadhi sitti hin agarsiisin. Waaqayyoo gara bal'ina guddaadhaan si jaallata. Faarsaa Daawwitii 124 lakkoofsa tokko kaatanii sagalee kana beektu akkas jedha. Akkas jedha. Utuu waaqayyo gara keenya hin gorre ta'e. Utuu waaqayyo nu wajjin hin jiru ta'e ajedhu sabni Israa'el. Silaa yoo warri nu gaadan sun, warri diina keenyaa sunidha. Fayyaatti nu liqimsu turani. Silaa yoo needhe Daawit lolaan mataa keenyarra yaa'a ture. Duune awwaalamne. Iddoo awwaala keenyarraa lolaatu yaa'a ture. Waaqayyo inni afaan isaanii keessa nun buusin ulfinaan ajajamu. Akkuma simbirroon kiyyoo adamsituu jalaa baatu nuti jalaa baane. Kiyyichin ciccite nuyi jalaa baane jira. Argite? Tuu waaqayyo gara kee hin taane ta'ee, tuu waaqayyo si wajjin hin taane ta'ee, halkan kan mana keerra marsu. Manni kee, maqaan kee, footoon kee mana xonqolaa jira. Akkatti maraattu, akkatti duutu, akka sireetti galtu. Akka tiriyaa kee keessaa gad deebitu kan si godhu baay'ee ture. Waaqayyo beekaa nu dhossee ija keenya nuun banne akka nuti hojii seexanaan agarre baay'ee keenyaan malee utuu waa'ee sirratti hojjetamu agartee dandeessee hin jiraattu ati. Utuu waan seexanni sirratti hojjetaa bulu, utuu inni qastiin darbataa bulu waaqayyo sitti agarsiise silaa dandeessee hin jiraattu, dandeessee hin deemu, teenshinii isaa biyyuu. Sa'aatii 24 waa'ee kee hojjeta seexan. Sa'aatii 20 ati hin beektu. Ofirratti hin beeknu araara waaqayyo. Ofirratti hin beeknu gaarummaa waaqayyo malee araarri isaa bal'aadha. Nu oolche waaqayyo, nu baraare waaqayyo, nu gargaare waaqayyo. Badiisa mana keenyatti dhufe nu oolche. Badiisa mana keenyatti dhufe billaa morma keenya irra geenu irraa deebisee waaqayyo. Si'a meeqa? Si'a meeqa? Ragaadha. Ani ragaadha karaa koo. Oolchuu waaqayyoof ani ragaadha. Nama du'aaf daqiiqaan 90 hafedhaan nama du'aaf kana booda hin du'a nama jedhama. Abdii namatti kutatame guyyaa 14 guutuu nama afuuratti hin baafatin. Guyyaa 14 guutuu nama oksijinii waanidhaan jiraatu. Guyyaa 14 guutuu nama gilukoosiidhaan jiraatu. Guyyaa 14 guutuu daayijeeshin siistemii nama dhaabeen tureen. Tuubboo funyaan kootiin galee amma fincaaniitti kan deemu. Asirraan siringaadhaan aannan yeroo naqan gajjallaatiin aannan kan ba'u. Ani nama akkasiidha. Daqiiqaa 90 booda hin jiru jedhamee kan dooktariin irratti olii galee natti hime. Daqiiqaa 90tti Yesuus dhufee du'aa kan nagaase. Bultii 14 nama dhabni isaa ajaa'in ture. Nama namitti hin ture. Araara waaqayyoon sitti lallabu kana namarratti hin argine ofirratti hin argine malee. Jiraadhu kan naan jedhee waaqayyoodha. Nama maraatedha. Guyyaa 3 maraadheera. Hidhameera. Araara waaqayyoo ofirratti hin argee sitti hima buleessa qoran. Kan namaan odeessa miti. Taarikiin odeessa miti. Tiyoorii miti nan sitti hima. Araarri waaqayyoo sirraa qabu baay'ee. Hin beektu ofirratti malee.
Nuti ofirratti hin barre malee araarri Waaqayyo nuuf qabu baay'eedha. Gaarummaa Waaqayyo sii qabu baay'eedha. Jaalalli abbaan kee sii qabu baay'eedha. Waaqayyo nan jaallatu naggate hin jedhi waan xinnootti Waaqayyoon hin tilmaameen. Inni Waaqayyo sii godhe tuula koofte. Waaqayyo sii godhe tuula koofte. Hambiraa silaa sitti hin dhaga'amu. Jaalala Waaqayyoo nuuf qabu. Luqaas boqonnaa 15:11 qabee akka jedha. Luqaas boqonnaa 15:11 qabe. Sagalee kana beektu. Guyyaa tokko jedha. Abbaan tokko ijoollee lama qaba jedha. Ijoollee lama keessaa mucaan inni qutu sun yaa abbaa nagaa kana booda ishiin ergamuun. Mana kee keessa jiraachuun barbaadu. Qabeenyan qabu naa hiri hamma hojjedhe. Hamma boodan si dhaalu sana naa kenni qabeenya koo. Calleessi naa kenni. Birrii isaa naa kenni. Nan sokkaan. Bakka iddoo biraa dhaqee jiraachuun barbaada. Zaarraf jedhe mucaan ta'e. Abbaan tole kaa'edda jette jedhee qabeenya inni qabu calleessee ilaa hamma kana si ga'a jedhee kenneefi mucaan fudhatee sokke. Mucaan qabeenya sana fudhatee dhaqeetu biyya ormaa keessatti gaala mootummaadhaan jedha. Ejjummaadhaan jedha. Dhugaatiidhaan amalan taane horachuudhaan qabeenya sana hundumaa mancaase mucaan. Umriin isaa xiqqoo waan ta'eef han barbaade uffatee, han barbaade nyaate, kan barbaade dhuge, han barbaade godhe, hiriyaa horate, haqa hamma inni qabutti itti dacha'anii hiriyoonni irraa saaman, irraa nyaatan gaafa birriin dhumu mucaan lafatti deebi'u dhabe. Mucaan lafa dhaqu dhabe. Waan godhu waan nyaatu wallaale. Uffanni inni bite hundumtuu harkaa saamanii irratti ciccitee, mataan irratti cidhaa cinii ta'ee, injiraan ta'ee, dhaqni isaa hundumtuu ciccitee, booda kadhattuu ta'eetu gara nama booyyee tiksuu tokko bira dhaqee. Abbaa qabeenyaa booyyee bira, booyyeen saba Israa'el biratti hin tiksamdi waan ta'eef. Na dhaqeetu booyyee illee tikseen jiraadha. Adaraama jedhe. Waanuma nyaadhuun barbaadan miindaa miti jedhe. Dhaqiiqaa booyyee tiksee jedhe namichi. Booyyee tiksi jedhanii yeroo nyaatan kennaniif. Kanaaf ba'ee guddaarraa kan ka'e jedha. Qola booyyeen nyaattu taa'ee hawwa ture. Waa! Qola booyyee jalaa fudhatee nyaachuu ta'e. Inni hawwasuma iyyuu hin argatu booyyeen isa saamu. Booda irratti erga waan hundumtuu harca'ee dhume. Mucaan kun sammuutti deebi'e. Maal ta'a? Gara abbaa kootuun naqee nan simatu laata? Badinaan jedhaa laata? Situ ba'ee, situ sokkinaan jedhaa laata abbaan koo? Han barbaade nana jedhu jedheetu murteeffate. Mucaa keen jedhamu garba kee na godhadhu jedheetan dhaqeen abbaa kootti deebi'a. Yoo na ari'as dhimmasa, yoo na ajjeese dhimmasa jedheetu mucaa daalachaa du'aan gara mana abbaa isaatti guyyaa tokko. Ani sin dhibu abbaan isaa guyyaa guyyaatti qarreetti ba'ee mucaa eegaa ture. Yoom dhufaa mucaan koo yoom gala? Har'a moo bor dhufa jedheetu abbaan asiichi qarree laala, karaa laala abbaan edda mucaan ba'eeti. Abbaan ilmaaf garaan kutatu, Waaqayyo siif garaan kutatu obboleessa ko. Cubbuu kamillee keessa jiraadhu, dhoqqee kamillee keessa jiraadhu, abbaan kee har'as abbaadhuma keeti. Abbaan kee hin geeddaramu. Yoo ati amala geeddaratte Waaqayyo amala hin geeddaratu. Yoo ati xuroofte Waaqayyo xuraadha jedhee sin baqatu. Xurii kee sin baqatu Waaqayyo. Waaqayyo araarri isaa baay'eedha. Abbaan gaaf tokko utumarraa bor eeguu mucaa fagoodhaa dhufu tokko arge. Bifa isaa wallaaluu abbaan mucaasaa. Fagoodhaa utuu mucaan dhufu arge abbaan itti fiige. Na ari'e se'ee mucaan. Na jibbeera se'ee mucaan. Birrii isaa balleesseera. Qabeenya mancaaseera. Abbaan garuu harka bal'isee kottu. Irratti lafa dha'e xurii isaa wajjin. Cinii isaa wajjin. Fuutuuta butuutaa isaa wajjin. Dhoqqee isaa wajjin. Foolii ajaa'anni qabu wajjin. Abbaan hammatee ofitti qabe. Yaa mucaa koo naa galtee. Naa gammadaa jedhe ollaatiin. Naa ililchaa jedhe. Qalaa jedhe. Mucaa kanatti uffata fidaa jedhe. Kopheetti godhaa jedhe. Qalabatiitti godhaa jedhe. Kakuu waareffannaa jedhe. Argitee jaalala abbaa. Abbaan kee baay'ee si jaallata. Obboleessan gafaa immoo gaafa dhufu hin gadde. Tokko mana keessa badee tokko alatti badee. Abbaan dhala lamaan qabasee lamaanuu hin jiran. Inni kun immoo mana kee jira garuu hin badeennis. Inni kun immoo jaalala dhabe.
Gaafa obboleessi galu silaa gammada ture. Gaafa obboleessi galu silaatti marmee wayyoo obboleessa koon dhuftee jedha ture. Mucaan inni kun garuu maaf dhuftee? Anaaf guyyaa tokko kana naan goone isa iddoo barbaade ture dhufee akkas gootaa jedheetu manatti hin galu. Inni immoo manatti hin galu. Tokko mana keessa bade, tokko diidatti bade. Ijoollee lachuu badaniiru. Har'a waldaa kiristaanaa keessaa tokko waldaa keessa taa'ee bade. Mi'a kee bade. Qodaa kee bade. Tokko bakkeetti bade. Isa bakkeetti bade namni beeka. Isa mana keessa badeef namni hin beeku. Tarii ati isa mana keessa bade ilaalaa. Waldaama keessatu jirtu. Horii keessa badde. Horii godaatti horii keessa badde. Mi'a manatti mi'a keessa bade. Foon qoolchaniin argamu. Galaagaashaniin argama. Asiin argama jedhe. Mi'a mana keessa bade rakkisaadha. Isa bakkeetti bade wayyaa. Barbaachisa. Isa bakkeetti bade namni namaa dirmata. Waan mana kee bade namni namaa darbu. Waaqayyo si adeemsu. Si jaallata abbaan kee. Isa sanas isa kanas abbaan walitti sassaabee hammatee walitti isaan fide. Jaalala abbaa. Waaqayyo jaalala. Waaqayyo araara qabeessa. Waaqayyo araara qabeessa. Kanaafi obboleessa koo jaallatama. Obboleettii koo jaallatamtu. Sagantaa kana kan ilaaltu. Yuutuubii kana kan hordoftan. Hordoftoonni yuutuubii kana. Sagaleen kun isin bira ga'u. Waaqayyo baay'ee si jaallata. Waaqayyo baay'ee araara sii godhaa jira. Araara Waaqayyo bari. Jaalala Waaqayyo bari. Waaqayyo keessa jiraadhu Waaqayyo jaalala. Waaqayyo si keessa jiraatu Waaqayyo jaalala. Jaalala yoo qabaatte Waaqayyo si keessa jiraata. Jaalala yoo dhabde Waaqayyo si keessa jiraatu. Yoo nama jaalalaa taatetti kan Waaqayyooti. Nama jaalalaa bitanaatti kan seexanaa saamaa sanaati. Murteeffadhu. Nama jaalalaa ta'uu yaada. Nama jaalalaa ta'uu dhama'e. Yesuus Kiristoos jaalala. Torban dhufu. Arjummaa Waaqayyo wajjin ilaalla. Waaqayyo maal nuu kenne kan jedhu immoo ilaalla. Waaqayyo nama torbaniin waa godhu. Sagaleen dhageesse kun si keetti hojii hojjetu dhiiga hoolichaatiin. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin sagalee kanaan geeddarame. Jaalalli Waaqayyo irraa kaabee siif galu. Araarri Waaqayyo irraa kaasee siif galu. Gumgumurraa gara galateeffachuutti ce'i. Gadduurraa gara gammachuutti ce'i. Abaaramurraa gara eebbaatti ce'i. Jibbarraa gara jaalalaatti ce'i. Maqaa Yesuus nama Naazreetiin irraa kaasee waa'een jaalalaa laphee haa qabatu. Dhiiga hoolichaatiin si ta'eera. Ameen, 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 ameen.